Akka itti duuta beektaa laata? Asiin si ganna kaati. Asiin kana keessa. Laala. Gartee waan hundi sitti yaadne taajin beekta. Shiramni asii yaadee. Wanni mana kee dhufe. Si shira yaadine. Laala laan beekta. Kanaan dhugaa deemte. Akka waraabessi. Sirraa haasaa kam. Inni dhugaa. Wanta akka dhugaa miti beektate. Si micciiranii si fayyada gayyaatu. Haasaa gayyaatu. Maaltu bitaa isin jirti kan bitaayis. Yoo shuma nyaataani akka bitaayis nyaataa kan sirraa gayyaase. Dhugaa hin biyye. Inni dhugaa. Maal jechuudha? Waan gaarii si nyaatu. Dhiigaa miti. Mee sababuma asin na hiiteef naa himi yaa Rabbi. Sababuma. Siif yaadni mana kiyyaa ejima. Bari immoo hanga bara afaan si goguu jedheen si dhiisee bara. Hayyee. Si galtee siif iftuun gaafa waan dalagan beektan hojii dandeettu. Hayyee. Waan dalagan beektan hin jedhan. Maal hojii? Isin jeetiin tokkodhe. Nam tokko gaafa sun kan jedhe beektan. Keessa nama tokko hojjetuun qabaa jeetiin kan hin murteeffadhe. Isin qophaa'ee dhiiban. Mee maali? Wallaalumaa kiyya fakkaate yoo. Gaafa kana sirra jedhan seente. Ay, boo iftuun si isa wadamin isa iftuun. Iftuudhaan beekaa obboleessa. Iftuun beekaa. Wal beeknaan sirra jedhe seeni gidaan gubbaatti ta'ise hicciitii baanataniiti. Ani hicciitii yommuu lubbuu ta'e dhee ta'ee taphata. Dubbu si hin dhiifne sammuu maaliin si godhe? Maaliif godha? Maaliin si godhe? Maaliin si godhe? Hicciitii jabaa jechuun Ani lubbuun hin jiraatu. Osoo lubbuun jiru hicciitii baaftanii akkuma godhatan. Eessa eegan? Oromoo keenya laal. Firoon gaafa san dhiira jee gitaara naa horee. Ol ol seena mana kiyya kana jechuun sodaaniin ol seenee gattaa. Namni mana kee gitee dhaqee ol seenee mana isaa kana keessa gammachuudhaan hoolaan ta'ami. Ani sodaachaa hin dhaqu. Giteen ol seene eenyu mana isaa kiyya gitaara kana gubbaa kana waa barbaade huccuu walaa waa barbaada. Iccitiin isaanii Hara iccitiin firoodha ta inni gaafa san iftuun as jala seene as jala seenette namni namummaan iftuun na jalaa baate kunoo. Awoo yoomni si jalaa baate? Namummaan iftuun na jalaa baate kunoo. Yoomni si jalaa baate iftuu? Eessa keessa himi bitti keessa? Tololtummaa kiyyaa toora tana fide yoo? Tololtummaa kiyyaa. Eessa keessa mee? Isaan jartii irra maaliin badadhu? Maaliin badadha? Ee gaafa sana iccitii baafnettanii iccitii ilaamaan sana iccitii baaftu jettan. Iccitii hanga isiin dhuftutti. Awoo iccitii tan baafnaa. Hanga isiin dhuftutti asii hin baatu. Awoo ganda namni jirri jirra awoo biyyi hammaama mana keessa na gabbaasi. Hammaama yi. Hammaama keessa na hiite warra ajaan hammaama na fixxe rabbi biyyi. Udaan nyaata akkam. Guyyaa kana guutuu hammaama keessa na oolchitee deebi kana feete Achi deebitee. keessaa udaan nyaata. Biyyi iftuu keessa hin geessi. Mana iftuu eessa keessa? Awoo Eessa keessatti? ani iftuu isaan geessi yoo xiqqaata. Eessaan keessa? Akkamiin godhe iftuu mee dura awoo. Duba eessa keessa? Mee akkamiin godhe iftuu naan Eessa keessa jee? Maal irraa badda? Eessa keessa? Eessa keessa? Eessaan kaa'e bool. Eegoo hojii kuttan. Mee jifa. Hin deebine maal? Awoo. Allah waa'ee iftuu irratti lubbuu itti baata. Awoo lubbuun na baasan akkana. Funyaan kana keessa furii furii sana dhagayyaata. Awoo lubbuun na baasan. Lubbuun sana baatu kanti. Lubbuun tapha sakaraati. Awoo akkana. Haadha mana kiyyaa baaftee manaa hucciiftee bikka fedhe geessitee. Eessaan geesse buleessa. Eessaan geesse? Hayyee waliin bikka keessa bira baatu baatte. Yaami kottu mana keetti deebichiini hidhaa hidhaa eegamtee baata. Awoo naa beekaa duuba bultii ta'e naa si oofaa buleessa kiyya. Eenyu naa si beekaa? Naa si oofaa bultii ta'e. Akkatti ooftu baasiin galta jee. Eegi gaafa nu sochii baatee lama sana deemu. Awoo bishaan akka yaa Bishaan akka? Bishaan akkatti qabnu beektaa? Awoo. Bishaan akkatti qabna. Awoo Bishaan. buleessa kiyya. Jalatti bishaan jalatti nuyi. Bishaan jalatti nuyi. Qaama kee dhugu malee jalatti nuyi. Si baraan bishaan kun. Awoo deebiin guyyaa meeqa si naqxattee hundi. Garaan ogu kenillee galatti ogu. Sabaa laa beekama. Awoo biftuun quba qaba buleessa kiyya. Ni beeku waa qabdee. Mee eessatti quba qaba? Waa waa jibaatte. Yaa miina kaa kottu mana deebiin. Akkana san hin jenne. Bultii teenaa si oofaa. Bultii deemu. Ana uffata. Si naa ofa bultii deemu. Dubo iftuu maal kan irraa si quba qabanii. Iccitii baafnee. Eessattiin iftuu dhufee oofee beekan. Iccitii baafnee isin baatee ootte. Dubo nama mataa keessa na dheelimsi si dhiisee meeqas gootu dubbii waliin. Haa fuula dhugaa himi. Dhugaa himi tolli kun hin ta'u. Achi qabdi ilaali. Gidaara kana simsiisa. Haa gidaarri maal namsiisa? Mataa kana wajjin ol qabneeti ija as laalaati asitti hin dalagu. Akkatti himta. Galtee? Awwaala. Laala ammoo. Awwaala silsila kanarraa laaffise. Sirraa laaffa deeta. Awwaala akka biyya walitti. Micciiraniiti. Micciiraniiti. Eessi hidhee eessi hidhee eessi jetteen himi himi jira beektu. Akkamitti akkami wallaalte akkami wallaalte himi himi dhiigaan si keessa keessa himi kee waa xiqqoo ishee xiqqoo torbuun ta'e sigalte hoo dhugaa himi miti firoomta dhugaa himi nagaan galuu feeta nagaan fira hoo deemuu feeta nagaan baasuu feeta deemuu feeta himi ni beektaa hima eessa keessa eessa keessa. Oromoo ta'e mucaan xiqqaadha. Waa takka waa'ee kanaa himu keessaan qabu. Awwa dhugaa hin furuun ta'a. Awwa dhagina siima. Fuula Oromootti kan gurgurtaa. Fuula Oromootti kan gurgurtaa. Natti qeessini. Eega xiqqaachuu barbaadu keessaa qabaatte dhugaa himi. Dhugaa himi. Tolaa laal naata xiqqaatu jira. Dhaggeeffadhu dhugaa feetaa miti. Allaal. Migattaa isii fi mayyee. Gattaa isii fi ma. Garaan nama bu'ee bara. An dhugaa soba dhugaa jeesi himee asii booda dhugaa rabbiin qabu himee asii duu dura na jira beektaa. Eega eega tollee tollee hojii jira. Awoo mukunsaa jireenya mukunsaa ammaa maan dhiqani naan hin dhiqani. Naan hin dhiqani obboleessa Kana mataa kana mataa kee dhaamaan. Gisee kun tokkotu dhume bakki iftuu jirtuu fi icciitii ta'e gaafa sanaa hojjetan sana takka takka lafa keessa. Qulfii tan. Qulfii kan qulfii inni kan turan qulfii. Anda dhugaan nuti jedhutti qulfii inni kan turan ta'e. Eegan akkatti fannifamta ganana. Akkanatti fannifamte akkatti. Awoo na gadhiisa akkan na fannifamta. Awoo gubbaa na gadhiisa. Tolli sun ta'u. Eessa keessattuu? Eessa keessaa nama ijaa? Lafa kaaye. Bakka keessa lafa kaaye. Iftuu tamsa. Laal boo dhugaa hin hin jedhe. Hin dhugaa. Dhugaa hin. Eessa keessa? Eessa keessa? Ganda kam keessa? Gantaa. Gantaa gantaa malee dhugaa miti jettu bara. Gantaa malee dhugaa miti jettu. Si nyaachisa maalitti? Namni waan kun nyaataa miidiyaa irratti. Silaa mucaa keetii tannisee wajjin akkana mataa kana gubbaa kaayyatee deeman. Tannisee mataa gad deebisee deeman. Sabni dhugaa sitti hin fakkaatin. Namaan qaba bara. Nama kam? Waraabbii waggaa waraabbii miidiyaa. Namni hoo As jalan na arganii ammas dhufu taane. Eenyu? Ammas dhufu teessu. Beekaan si gadi eenyu beeka? Obboleessaan asii qaba bara. Eenyu si beeka? Obboleessaan asii qaba. Osoo obboleessa keessa na gareen ni jifa. Du'aan kee fuudhee maal maal fedha waaqan? Akkasii. Ganda kan tokko fayyadu iyyaa ooltus lallabaa ooltus abadan. Samiin si gabbuuse. Bakkaan itti maal fayyada? Bishaan humna baatu. Bishaan akkam? Bishaan galatti si obaata. Deemu qaba bishaan amma amma si dhugaa hin wasaq. Bishaan amma mati. Bishaan amma amma dhoo Qixaaxii fi asuma mati. Akkasii. An sodaate takka hin qabu. Sodaa jiru. Sodaa jiru. Akkatti Garuu qabu. immoo yoo kana jeeftu taates ogguun isheen as keessaa gabbee najjeefteetuma as keessaa gabbaa laalaati. Akkasuma mi. Dubo du'aan gahee deema la. Namni eega du'ee deema. Na duuba namni jira yaada. Nama akkamtu dhuge? Amma hin ta'e dhuge mati. Hin ta'e dhuge. Lala miila kanaati. Tamam miila kanaati. Asirratti hin Miila qaba akkana gurraa buna na jeeftu. An saayiba hin faru saayiba. An nama saayiba an nama tokko saayiba hin qabu. Ajjee mee nama asii gaafadhu. Waa takka na gaafate. Maal na gaafate? Maal na gaafate? Maal gaafadhu? Maal na gaafate? Ajjee gaafadhu akkasii gaafadhu. Maal na gaafate? Gaafadhu. Maal gaafadhu? Halas. Gaafadhu. Gaafadhu. Waliin isaa. Eeguma waan hunda wajji goonee wajjin kofallee wajjin taphannee wajjin booda siififtuu wal taatanii gaara kore biciitaa gilbaamnan boo wayii si deebite eessa kuttare hanga iftuun dhuftutti hanga haati mana kiyyaa mana kana deebitutti si bikka kaa'ee beeku. Dhugaa buleessuun eessaan ka'e. Ni beekta. Firoon isaa dhugaa himi. Dhugaa inni dhugaa ta'e si misa. Dhugaamu. Ee. Laal ilkee kanaas si keessaa gadi naqaati tamaam bishaan ammamaa kaasa afaan si naqaa akka dhugan. Akkasii. Ee. Uumama feete sun ofii deebitaa jiru. Uumama feete. Himu. Akkas feete. Hin himtu. Himu himaatiin si koo qaban. Kijibaan si hima. Deengatti inni telefoona jalaa qabe siin jalaa qabe. Sodaadheetiin kijiba. Deengatti telefoona siin jalaa qabe. Inni si jalaa qabe. Sagalee deebi'ee qabe. Inni manaaf deemu. Eh? Inni manaaf deemu. Sagalee deebi'ee qabe. Inni manaaf deemu siin jedhu. Maalii manaa mooti? Gidan telefoona irratti godhu. Gudduraan irra cufti. Dhiituu eenyuun firoomsaa dhiyyeetii ilaalu kuusan qala hojii. Sigattee? Firoom dalagaa dalagaa. Firoomsaa abjaan sahaadhaa dhugaa jiru.